Dhalaan dursuun maaliif akkas ni beekta? Naas si hima tana dhalaan guheerumtu dur gaafa dursan haadhaa fi abbaanis ergaa dhaamaniif wasiyaa jechuudha. Ayyee. Abbaan waa hedduun dhaamuuf wahuma sadi dhaamaaf intalti gizee heerumtu. Ishi. Haati immoo waa shan dhaamtiif. Walii saddeet. Haati shanan dhaamtuuf jaarsi kee hogguu alaa dhufe fuulan guurinii hogguun taan jibbansaa dhufa taakka ji. Ayi dhaggeeffadhaa isin isin baanaa dhiirota. Atummaan narraa fuudhime. Ayyee. Akkuma na jalaa jiika. Ayyee abboo kiyyoo feeti. Maaliin siin jee? Fuulan guurinii. Jaarsi Jaarsi kee hogguu alaa dhufe fuulan guurinii hogguun taan jibbansaa dhufa. Haaya badaboo. Yoo beela qabaate huma lafa jiraatte kannii lama ji. Haaya. Lama. Yeroo hunda dhidhiqataan adda hin bahinii salaanninis as keessa jiraa beeki. Sadeessoo. Sadii miti. Yoo inni hirriibaaf sitti haajame hin dhidhibaawinii. Afureessoo. Yeroo isaan wajji wal loltee nu bira dhufte waa hunda nutti hin himinii. Pa! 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 Ay manguddoo akkana jette sana osoo hin ta'in ati akkana jalaa qabate kanaatu naa ta'eewu. Shanji waa Shan. shanan tana dhaamtee faate. Intalti waa shanan kana barte abadan bultiin siin facaatu beekadhu. Yoo hogguu sokkitellee yoo dhalaan waa hunda himtu bar deebitee galuu ni itti ulfaata beekta. Akkana na Yaa. godhee akkana na godhee ta'etu jechuudha. Yaa yaa dhugaa kee ta'e. Haati bultii keessatti tana dhaamtiif jechuudha. Abbaan immoo waan sadi dhaamaaf. Hayyee haa abbaati mee. Obboleessa gurbaa dha'ii gurra duuchii jaan abbaa dhaamaaf jira. Ay, obboleessa. Akkuma ji'ati na jalaa. Takkuma jee dubbiin hiika qabdiiti. Abbaa gurbaa dha'ii ilkee irraa facaasii. Lama. Haadha gurbaa dha'ii miila caccabsii. Sadii. Sadii. Sadeen tana dhaamaaf abbaan. Hiika qabdii beeyte. Obboleettiin isiinuu karraambaa qabdi. Sayyuu sayyuun dhukkuba sammuuti itti bira Oromoonni beeyta. Duuba Amma obboleessa gurbaa dhahii gurra duuchi jechuun hogguma takka hamtuu ta'e sirraan dhagayinii gurri isaa duudaa ta'uu qabdii jechuudha. Boru kan isi dhaalu isaa. Akka jedhu. Abbaa gurbaa dhahii ilkee irraa facaase jechuun abbaan gurbaa kun gaafa gurbaan isaa fuudhee irraa eegalee mana intala isaa tana mana intala gurbaa isaa tana hin hafu beektaa dhufa. Abbaa akkami nagayaa fayyaa ganam afaan qullaa si biraan bahinii waa nyaatu malee jechuudha. Hayyee. Pa. Haadha gurbaa dhahii miila caccabse jechuun haati gurbaa gaafa gurbaan sii intala fuudhe irraa eegalee intaluma san jibbiti. Mana isaanuu dhufuu hin feetu. Gurbaa kiyya akkana gootee laa miilli hundi qaqallatee itti bira ala teessee gurbuma sii kana akkuma laalte. Isiin mana san hin dhuftu beetee ati gizee hundatti dhaqii miila sii caccabsite jechuudha. Akkasitti dhalaan waa sadeen sanii fi waa shanan san qabatte bultiin sii tolteetuma jiraatti jechuudha. Dhalaan gosa sadii qabdi jee jaarsi keenya sun. Hayyee. Takka gosa waraabeessaati. Takka je. Hayyee. Takka immoo gosa leencaati. Lama. Takka gosa sareeti. Sadii. Sadeenuma tana dhalaan. Gosti sareedhaa waan feete ati manatti godhiif feetu waan feete mana bitiif mana namaa gizee deete ija facaafte bar warri abaluu maarree bitee maarree bitee kan mana sii kana agartu gosa sareeti. Sareen kan mana isaaniitti wadaaja godhanii huunnu achi dikee irraa deddeemtee darsa guurtii miti. Caaltu majiin hayyee. Gosti ati mee tam keessaa filatta? Namuu gosa leencaa akka filatuun abdii qaba beektaa? Laan gosa leencaan filadhu gosa sadeen maqa bineensa sadeen naa himi. Inni mi amma Takka gosa dura leencaati, takka gosa waraabessaati, takka gosa sareeti. Gosa waraabessaatiin fadha. Hayyee maaliif feeta? Waraabessi kun waan nyaatullee irratti wal yaamaa. Galatoomi. Fayyaa nati. Bakka ati dhugatti waa waa si keessatti ni jira ni xiqqoo ni jirta malee waa ni qabda. Akkasitti gosti leencaa Aboo kun akkamiin beekta? bira Gosti hayi leencaa moluun qabuu bara hayyuudhaani. Ustaa himeen dhaggeeffanna. gosti Qoza leencaa waa'ee kiyyaatiin itti himee dhaggeeffatta. Inni miin booda naa himtaa. Niin fixa garaa. Gosti leencaa tun leenca jaarsisii kana ni jaalatti waa hunda ni gootii fi fira jaarsaa kana hin feetu. Asii ka'ee gaafa jaarsi amritti amrii rabbi itti dhuftee gara fuula rabbii gale isiin ilmaan san ni hiyyoomsiti waa takka hin gootuuf. Gosti waraabeessaa tun yoo jaarsilleen amrii ta'e deemaati adeera keessan gargaaraa jettee ijoollee isii tana gara adeeraa achi qaceelti akka inni nahuuf gooti. Yoo waa harkatte waliin yaamti ijoollee adeeraniitiif kana walitti harkisti jechuudha gota waraabeessaati. Waraabeessi yuusee waliin labsaa miti. Achii isiilleen bakka fi gooteeti amma adeerri kun laaleeti aboo intalti jaartiin obboleessa kiyyaa tun aboo aboo intalti tun ayyee niin dhaala akkam jee kee dhaala jechuudha. Hin kasaartu jechuudha. Akkasitti miraasa isiitis jiraachiftee wanna gooti. Akkasitti gosa waraabeessaa filadhaadhaa jaabeta jaarsi sun. Saniif achii bara Adam Haruun gaafa san akkasitti walaloo san katabedha. Gurraachaa fi adii keelloodha bifti isaa uumamni ilma namaa baay'ee dinqisiisaa jee. Akkuma fuula isaa baay'ee taha haalli isaa nama jechuu tanaan barbaadaa hiikkaa isaa. Bineensaa fi nama mee wal madaalchisaa kan maan haalan maatus nama moo bineensaa. Abaluu beekaadha hayyuu dagameessa kan jennee abdannu shanyii isaa dheessa. Bineensi bineensa yoom gana shanyii isaa rakkatus gamtaanii wajjin lubbuu baasaa jedhe. Haala bineensarraa tokkoon tuqee ibsaa nyaattuun abbaa garaa kan hin quufne isa inni kan amannus innuu waraabeessa. Yommuu nyaata argatu yuusee walin labsaa obsaan wal eeggatee gamtaan itti marsaa gammachuudhaan nyaatee koflee wal gaggeessaa. Namni waliin dheessaa irra wal ajjeesaa nama moo abbaan garaa duuba waraabeessa jee mallattoo gaafii kaaye.